Amma biyya bushunuudha paartileen Oromoo, aktivistoonni Oromoo, mootummaan Oromoo hunduu tokko ta'eetu mana keessatti waan dubbatu qabudha. Mootummaan amma ijaaramnu mootummaa Oromooti. Har'a erga bilisoomtee booda erga aangoon Oromoo harka galee booda Ormi waan dubbateef waan afuufteef gadi baatee afuuffee ishiitiif deebii maaliif deebii? Psychological makeup in Oromoo irra jiru psychology biyya bushaa jira, psychology bilisoomii luka lamaan dhaabbatee kan ittiin jeeqee Abiy bushuu dadhabe jechisiisu. Akka kaleessaatti gaafii boo'ichaa sii dhiyeessa Ormi gabrummaa bifa kamiinuu yoo dhufe hin dhufu malee si'achi. Uummanni Oromoo kana booda waa'ee keessoo isaatti waa'ee Ormaa miidhamuu waa'ee akkasina godhuu laata namni miidhamaa laata hin jedhu keessaa already graduate godhee baheera. Kamtu dura ijaarama taanee maaltu ta'a malee dubbiin hundi rakkoon tokko xabbareetu nafiin hin furamne. Eeyotu fura nurka jira kaa hundu. Eenyuun gaafan Oromiyaan Finfinneen Itoophiyaan harka Oromoo jirti. Eeyotu eenyuun gaafata gaafiin barbaachisu ofii ijaarrataa jirra. Bu'aa bahii fi kufaatii wareegamaa fi miidhama roga hundaa jala jiraachaa waggoota dhibbaan lakkaa'aman dabarsinullee inni waggaa 7 kana dabarsaa jirru garuu hundaa ol aariinsaa nama guba. Oromoon akka sabaatti falmatee roorrisaa murna tokko ofirraa qolatee qabsoosaa kan wareegama lubbuu kumaatamaa miidhama qaamaa fi qisaasama dinagdee tilmaaman qabneen jijjiirama fide utuu jijjiirama sanatti gudunfaa hin godhiin deebi'uunsaa gaabbiidhaan quba ofii nama nyaachisa. Dogoggora kanaaf sabni akka sabaatti badii inni raawwate hin jiru. Piriinsiipilii qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti uummanni dogoggoruu kan jedhutu jira. Taatee gaabbisiisaa kanaafis kan dogoggore uummata otoo hin taane warra carraan maayikii isaaniif kennite utuu bilisummaa hin beekin bilisoomneerraa jedhee lallabe warra injifannoon maal akka ta'e utuu addan baasiin injifanneerraa jedhee himatetu dogoggoree qileetti nu naqe. Dogoggortoonni kun hedduun isaanii maqaa hayyummaa himatu. Qabsoo bilisummaa hoogganuu fi geggeessuu xiinxaluu fi raaguu akka waan sertifikeetti dooktarummaa isaaniitiin gonfataniitti yookiin turtii mana barumsaa keessa turaniin gonfataniitti lakkaa'anii warra waggaa 50 caalaa qabsoo bilisummaa Oromoo hooggane caalaatti beekaa of fakkeessanii bilisummaa lallaban. Gosa barnootaa tokkoon beekumsa horatanii maqaa hayyummaa erga ofitti maxxansanii booda akka waanuma hunda beekaniitti xiinxala siyaasaa bu'uura hin qabne dhageessisuudhaan ummata burjaajessanii manatti galchanii boolla waggaa 7 keessa gangalataa jirrutti nu naqan. Namni barnoota dinagdeedhaan dooktarii ta'es hayyuu siyaasaa jedhame, namni sagaleen isaa bareedaa fi daddafee haasa'us hayyuu siyaasaa jedhame, warri sirna federaalizimii qofarratti beekumsa qabus hayyuu siyaasaa jedhame, warra umrii ofii guutuu hojii siyaasaa keessa jiraate muuxannoo fi beekumsa kuufamaa qabu moggaatti dhiibee xiinxala dogoggoraa kennuudhaan qileetti nu naqe. Waan miidiyaa argataniif waanuma qabxii tokko irratti dubbatanii dhageettii argataniif waan hundayyuu waan beekan of fakkeessanii tilmaama dogoggoraatiin rakkoo har'a keessa seenne kanatti nu seensisan. Har'a dhimma kana kan kaasne bishaan darbe waraabuuf osoo hin taane inni dhufu akka nun dabarreefi. Waan nama ajaa'ibu garuu namoonni kaleessa xiinxala dogoggoraatiin burjaajii uumanii balaa waggaa 7 keessummeessaa jirru keessa nu naqan kun ija isaanii ashaboodhaan dhiqatanii ammas qabsoo sabichaa fuuldura deemuuf deebi'uu isaaniiti. Utuu dhuguma hayyummaa qabaatanii utuu dhuguma dhimma qabsoo sabichaaf naasuu qabaatanii badiin isaanii kaleessaa uummaticha rakkoof waan saaxileef har'a erga karaa badii sanarraa deebi'anillee teessoo duubaarra taa'anii warra kaleessa tilmaama sirrii tilmaamee ejjennoo qabatee sagalee dhabeef carraa kennuu qabu ture. Utuu namummaanuu itti dhaga'amee duuba taa'anii yaada isaanii akka nama tokkootti kennuu malee akkuma kaleessaatti fuuldura ba'uuf yaaluu hin qaban ture. Waan kaleessaatti gaabbanii har'a fuuldura dhufuu yoo yaadanillee ofitti qaana'uu qabu ture. Kaleessa waggaa 7 har'aa wanti jedhame hedduudha. Har'as wanti jedhamaa jiru kumaatama. Tibba kana utuma galmee waggaa 6 duraa gaggalagalchinuu haasaa hooggana ODP duraanii tokko arganne. Haasaa Dr. Milkeessaa Miidhagaati. Dr. Milkeessaa Miidhagaa akkuma beekamu qondaala ODP ta'uu bira darbee hoogganaa biiroo lafaa Oromiyaa ta'uudhaan tajaajilee ture. Yeroo sanatti aangoo ofii fi muummicha ministeeraa ammaa kana tiksuudhaaf wantoota hedduu jechuudhaan mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo irratti duula geggeessaa ture. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo qofa osoo hin taane gaaffii Oromoo waliigalaa irratti illee qoosaa nama turedha.
waggaa 6 dura mootummaan dhimma Finfinnee akka addaatti kaasee chaartara haaraa qopheessee ture. Chaartarri haaraan sun akka waan Finfinneen naannoo of dandeesse tokkootti kan caasessu ture. Kun fedhii impeeriyalistootaati. Yeroo mootummaan Adaamaatti walga'ii taa'ee dhimma kana gadi baasu uummanni Oromoo gaaffii kaasuu eegalee ture. Aangawoonni mootummaa kanneen akka Dr. Milkeessaa yeroo sanatti mormii uummannii fi hayyoonni Oromoo dhageessisan akka waan ergama wayyaanee ta'eetti kaasuudhaan balaaleffatan. Ofumaa badii raawwatanii yommuu uummanni itti ka'u qaama biraatti quba qabuu barbaadu turan. Kun amala mootummaa kan baroota dheeraaf turedha. Yeroo sanatti deeggarsa arganneerraa waan nuti raawwannu uummanni hin mormuu jechuudhaan Finfinneen akka qaama mootummaa naannoo tokkootti akka caaseffamtu yaada dhiyeessan. Uummanni Oromoo Finfinneen akka bulchiinsa Oromiyaa jalatti bultu yommuu gaafatutti mootummaan jijjiiramaa kan maqaa qabsoo Oromootiin aangoo qabate garuu Finfinnee akka mootummaa naannoo tokkootti caasessuuf murteesse. Kana uummanni waan dura dhaabbateef achumatti dhaaban. Tibba sana Dr. Milkeessaa fi waayillan isaa OBN irratti dhiyaatanii gaaffiin Finfinnee ka'uu hin qabu jedhan. Ololli yeroo sana ture gaanfa Afrikaa bulchinaa bulchuus eegalleerraa kan jedhu ture. Yommuu Oromoon gaaffii bu'uuraa isaa gaafatu gaaffii xixiqqaa kana dhiisaa sichi gaanfa Afrikaayyuu bulchinaa kan jedhu deebii ta'ee dhiyaataa ture. Dr. Milkeessaan haasaa isaa kana keessatti Oromoon amma siyaasa durii dhiisee gaanfa Afrikaa irratti ajajuu eegaleeraa jedhe. Siyaasni Oromoo har'a akka siyaasa durii miti. Tokkummaan Oromoo ammoo sibiila ta'aa deemu hammuma bilisummaa isaa gonfatee gaanfa Afrikaa kana irratti ajajuu haguma eegale keessoo isaattis immoo tokkummaan isaa cimaa waan ta'eef siyaasni Oromoo akka durii sana waan daddaaqu miti. Strong political community ta'eera Oromoon jechuudha. Kana jechuun hawaasa jabaa gabrummaa bifa kamiinuu yoo dhufe hin dhufu malee si'achi jilbeenfatu miti jechuudha. Waan xumurame waan waa'een Oromoo wal naman gaafachiisu. Kanaaf hawaasa rakkoo keessa jiru iyyuu rakkoodhaa baasuu deema malee uummanni Oromoo kana booda waa'ee keessoo isaatti waa'ee ormaa miidhamuu waa'ee akkasina godhuu laata nam miidhamaa laataan jedhu keessaa already graduate godhee baheera. Akka Dr. Milkeessaan gaafasii jedhutti siyaasni Oromoo inni durii daddaaqamaa fi burjaaja'aadha. Oromoon garuu takkaallee siyaasa daddaaqamaa deemsisee hin beeku. Gaaffiin siyaasaa Oromoo durii kaasee haga har'aatti mirga abbaa biyyummaa fi ofiin of bulchuuti. Kanaafis lubbuun kumaatamni kaffalamee dhiigni itti lola'eera. Gaaffiin siyaasaa Oromoo deebi'eeraa kan jedhamu yoo Oromoon mirga hiree murteeffannaa gonfatee mootummaa mataasaa ijaarrate yoo abbaa biyyaa ta'ee ofiin of bulche qofadha. Haga sana bira ga'utti jijjiiramni kamuu yoo dhufe gaaffiin Oromoo deebii argatee hin jedhamu. Kaleessa Dr. Milkeessaan Oromoon deebi'ee hin gabroomuu jechuudhaan akka Oromoon bilisoomeetti ifatti nama dubbataa turedha. Har'a namni kun wantoota hedduu jedhee dogoggora kaleessaarraa of qulqulleessuu yaalus badiin innii fi fakkaattonni isaa raawwatan qalbii Oromoo keessas ragaa dookumentiidhaanis kan jirudha. Waa'een qabsoo Oromoo waan xumuramedha. Kun wal naman gaafachiisuu jedhaa ture. Har'a garuu dursaa qabsaa'otaa ta'ee dhiyaata. Kana kan jennuuf akka dhuunfaatti jibbiinsa waan irraa qabnuuf osoo hin taane ejjennoo daddaaqamaa burjaajessitoonni kun qaban uummanni beekee akka of eeggatuufi. Dogoggora kaleessaarraa barachuudhaan gara qabsoo uummataatti deebi'uun gaarii ta'ee dogoggorri darbe akka irra hin deebi'amneef wabiin waan hin jirreef namoonni akkasii kun dursummaarraa gara duubaatti deebi'uu qabu. Har'a Oromoon kallattii daangaarraanis walakkaa qe'eesaa irrattis ormaan miidhamaa jira. Har'a Dr. Milkeessaanis rakkoo kana lallabaa jira. Kaleessa garuu Oromoon ammaan booda ormi na miidhaa laataa keessoo isaatti rakkoonni mudataa laataa yaaddoo jedhu keessaa guutummaatti giraajuweet godhee ba'eeraa jedhee nutti himaa ture. Yeroo sanatti akka waan yaaddoon nageenyaa hin jirreetti akka waan ammaan boodas yaaddoon hin dhufneetti haasa'anii akka waan mootummaan isaanii uummataaf wabii nageenyaa amansiisaa ta'etti ibsuudhaan akka uummanni of dagatu akka uummanni of ittisuuf qophii hin goone taasisuu isaaniitiif itti gaafatamuu qabu turan. Gaafa miidhama uummataa har'aa qeerraa buqqa'uu fi ormaan miidhamuu kaasanii haasa'an yeroo hundayyuu badii raawwatan kanaaf gaabbuu fi dhiifama gaafachuudhaan eegaluu qabu turan. Badii har'a raawwatamaa jiruu fi kan waggoota darban hunda raawwatameef maqaa Abiy Ahmed yeroo kumaatama kaasanii dubbachuurra badii sana keessaa akka harka qaban himuu danda'uu qabu ture. Yeroo mootummaan magaalaa Finfinnee akka mootummaa naannoo tokkootti caasessuuf wixinee dhiyeessu mormii uummanni Oromoo dhageessise irratti deebii Dr. Milkeessaan kennan
hararra dhaabbatamee yommuu ilaalamu nama ajaa'ibsiisa. Akkuma dhimmi qabsoo Oromoo xumuramuu isaa nutti hime sanatti gaaffiin Finfinnees xumuramuu isaa nutti himaa ture. Akka waanuma hunda barruu harkaa irratti baatanii deemaniitti ibsu. Dubbiin Finfinnee dubbii handhuura siyaasa Oromooti. Maaliif Oromoon jalqaba Finfinneedhaa gabroome? Finfinnee gaafa qabatan san booda qaama Oromoo qaama Oromiyaa hunda qabatan. Kanaafuu madaa keenya jalqaba tochi. Finfinneen aneenyuuti ana baluuti maal jedhamu kun isa maaloo Finfinneen Oromooti kun gaaffii hin qabu. Irrattuu deebisuun hin barbaachisu. Kan keenya ana baluuti jechuun hin barbaachisu. Just Finfinnee is ours. Waa'ee kana gaaffiin humtuu namni gaafatus ofuma provoke gochuudha kan hafe waa'ee kana gaaffii miti. Sa'aatii kanatti gaaffiin ati gaafatte maaliif ka'e eenyu kaase eenyu fayyaduu fi maali wanni kun wanni itti jettee kaafte kun murteessaadha. Laal Oromoon gabrummaa jala ture sana qabsoodhaan siyaasaan bilisoome. Furtuu rakkoo argate jechuudha. Gaaffilee bara ganna hedduuf gaafataa turre kumaatama jira. Furtuun garuu bilisummaa siyaasaati. Bilisummaa siyaasaa diina ofirraa geggeessineerra. Kan itti hafu maali? Siyaasaan wanni nuyi hawaasummaan dinagdeen akkaataa adda addaa walxaxee waggaa 100 olii waan walxaxe kan akkamittan hiikaatti ceeneerra jechuudha. Rakkoon Finfinnees kan inni hiikamu bilisummaa booda bilisoomni zan maal ta'uu qaba rakkoo Finfinnee furra akkamitti furama yoo billiitii isaa argatte malee siyaasni Itoophiyaa waggaa 100 oliif xaxame yoo akkaataatti hiiktu iddoo kam dura keessaa baasuu qabda iddoo kam immoo suutattee baafta achi yoo kamtu baa'uu qaba yoo jette malee aluma tokko yoo harkifte sirkaa ciccita maaliif waa waggaa 150 oliif xaxamedha wanni kun. Kanaaf akkaataatti hiikamu sana ilaaluu qabda. Finyoo xaxamee karaa baay'ee xaxameetu jira beekta. Amma nuyi qulfii arganne qulfiin isaa bilisummaadha. Qulfii sanaanii itti aansee xaxaa sana argineerra. Waa'een Finfinnee haa ta'u, waa'een afaan Oromoo haa ta'u, waa'een dinagdee haa ta'u, waa'een adda addaa waan wal xaxaa baay'eetu jira. Sana furuudhaaf tasgabbii gaafata sila. Namni tasgabbaa'ee falatti barbaaduu qaba. Waan xinnoodhaafuu tasgabbooftee yoo falatti dhoofte malee waan waggaa 150 xaxame siyaas dinagdee tattakaalame diina qofarraa ariiteef waan as keessa jiru halkan tokkoon waggaa tokkoon waan wanni salphaan ta'u. Kanaaf amma maal godhu warri ajandaa kana warri fidu eenyu warra aangoo dhabe tokko warra yeroo ce'umsaa kana keessa maal jedhu why nations fail kan jedhu keessatti Daaroon Asimaagiluu fi Robinson namni jedhamanii maaliif biyyi kuftan jedhu keessatti waa'ee ce'umsaa kaasu. Ce'umsa keessatti aliyaansiitu murteessaa jedhu. Gartuutu jira jedha. Gartuu humnoota adda addaa jira. Humnoonni adda addaa kun walitti dugda godhataniitu walitti ida'amanii aliyaansii uumanii gurmaa'aniitu garee wayii mo'atu. San keessatti aliyaansii kana warra uumuu danda'utu ce'umsa sana keessatti mo'atee darba. Amma biyya kana keessatti humnoota adda addaa jira. Humnoota adda addaatu dantaa adda addaaf deema waan ta'eef as keessatti eenyutu yoo wal nyaate bu'aa argannaa jedheetu dizaayin godha jechuudha Oromoo. Eenyutu eessarratti wal nyaachuu danda'a jedhanii dizaayin godhanii clearly beeku. Bakka irratti wal nama nyaachisuu danda'an, bakka irratti saba kana facaasuu danda'an maaliif waggaa hedduudhaaf nu gabroomsanii akka barbaadan mana keenya keessa beeku waan ta'eef billiitii keenya beeku waan ta'eef kanatti ajandaan Finfinnee teebiliirra taa'aaf jechuudha sana. Jarri kun utuu isheen tasgabbaa'een jarri kun deemanii akkuma siin jedhe billiitii ishee argatanii hiikaa deemuu biyya isaanii saba isaanii ijaaraa deemuu
institutionii jajjabaa ijaaraa deemu biyya kana gara dimokiraasiitti ceesisuu sana keessatti immoo hanni keenya nurkaa badaa carraan nuyi qabnu gaanfa Afrikaa irrattis banneerra so maal gochuu qabna jedhu isaan waan kana hin dhiyeessu karaa kam dhiyeessu yoo jette immoo karaa adda addaa dhiyeessu karaa nama keetis dhiyeessuu danda'a nami keenya utuu nu hubatiin tiraappii isaanii keessa karaa isaanii keessa galaaf dhaqe ajandichi kan keetuun ta'in dhaqxeetu ajandaa namaa keessa galtee daaktaaf jechuudha warri kunis dantaa warri Finfinnee irraa qabaachuu barbaadanis jiru isaaniinis kiliik godhu yeroo kana yoo gareen lama Finfinnee irratti wal jifachuudhaaf akkas olii gad deddeemu yoo ta'e eenyu kan taa'ee kolfu beektaa warra kaleessan nu hacuucaa ture essee baay'ee gaariidha hojiin hojjetamaa jira jedhu san so dhimma Finfinnee sa'aatii kanatti kan achas nu baasee karaa daangaarraan akka nuyi daangaarraan wal lollu kan taasisee ka Oromoos buqqaasu ka saba biraallee buqqaasu kan ajandoota adda addaa fidee akka tasgabbiin hin dhumne hangodhu qaamuma wal fakkaatudha so dhimmichi ce'umsa kana keessatti aaliyaansii dhufuu danda'u sana cabsuudhaaf waan deemudha tokko lammaffaa mootummaan amma ijaaramnu mootummaa Oromooti mootummaa sabaaf sablammii biyya kana ija tokkoon laalu mootummaan kun akka inni lafa hin qabanne amma qulfii arganne of ijaaruu qabna biyya ijaaruu qabna sabaaf sablammii ijaaruu qabna aangoo ijaaruu qabda paaworii akkumuleet gochuu qabda jechuudha. Oromoon gaaffii Finfinnee gaafachuu hin qabu jedha Dr. Milkeessaan. Oromoon dhimma Finfinnee irratti waa'ee teessuma lafaa miti kan gaafatu waa'ee bulchiinsaati. Finfinneen bulchiinsa Oromiyaa jalatti deebi'uu qabdiitu gaaffii Oromooti. Dhimmi kun sababa Milkeessaan yookiin Abiyyi barcuma Mallas Zeenaawii yookiin barcuma Minilik irra taa'aniif gaafatamuu kan dhiisu osoo hin taane gaaffii murtee seeraa barbaaduu fi haga murtaa'uutti kan gaafatamudha. Dr. Milkeessaan har'a waan hunduun harka jira waan ta'eef gaaffiin kun gaafatamuu hin qabu eenyutu eenyuun gaafataa jedha. Duras bakka isaanii kana Hayilemaariyaam yookiin Mallas waan turaniif kan gaafatamu otoo hin taane gaaffii deebii barbaadu waan ta'eef. Waan hunduu harka keenya jira homaan nun gaafatinaa jedhanii gaaffii sabichaa tokkollee utuu hin deebisiin waggaa 7 guute. Bilisummaan siyaasaa Dr. Milkeessaan lallabaa ture kun murtii siyaasaa tokkollee utuu hin dabarsiin waggoota dabarse. Diina tokko geggeessanii diina dachaa diinotaa ta'e bakka buusuun bilisummaa siyaasaa miti. Gaaffii Oromoon gaafatee deebii dhabee ammas gaafatu ajandaa diinni itti kennee jedhanii uummaticha mataa rukkutu. Dr. Milkeessaan kaleessa gaaffii Finfinnee fi kanneen biroo Oromoon mootummaa isaanii gaafateef ajandaa diinaa jedhee burjaajii uume har'a waa'ee gaaffii Oromoo deebii dhabee kaasuuf dura badii ofiitiif gaafatamummaa fudhatee dhiifama gaafatee eegaluu qaba ture. Badii guddaa warri mootummaa jijjiiramaa jedhaman Oromootti fidan dhimma mootummaa Oromoo jedhudha. Dr. Milkeessaan warra miidiyaatti ba'ee jaallannes jibbines mootummaan kun mootummaa Oromootii jechaa ture keessaa nama tokkodha. Badii kanaaf gaafatamni seeraa yoo dhibellee gaafatamni seenaa hin dhibu. Dr. Milkeessaan har'a yommuu akka fedhetti dubbatuu fi mootummaan kun mootummaa Oromoo akka hin taane yommuu ibsutti badii guddaa kaleessa raawwate kanaaf qaanii guddaan itti dhaga'amuu qaba. Dr. Milkeessaan gaaffii Oromoon gaafatu gaaffii boo'ichaa jedhee ibsa ture. Har'a ofiifuu bakka boo'ichaa sanatti waan deebi'eef irra laalamu. Kaleessa yoo aangoo harkaa hin qabdu ta'e karaa barbaadeenis haa ta'u akkaataa ittiin bilisoomtu akkaataa ittiin aangoo argattu akkaataa ittiin of ijaartu irratti hojjetta kaleessa. Kanaaf ajandaa eenyuun jedhamu turre jechuudha. Gaafa gabrummaa jala jirtu eenyu isaa fiduu sirna sana diiguudha hojiin ati hojjettu. Har'a erga bilisoomtee booda erga aangoon Oromoo harka galee booda akka kaleessaatti gaaffii boo'ichaa sii dhiyeessa Ormi ka ofii deeffatta malee amma ofii akkasii tolutti ijaarratta malee eenyuunidha eenyutu eenyuun gaafata. Amma biyyi Oromoo Oromiyaan Finfinneen Itoophiyaan harka Oromoo jirti. Eewwata eenyuun gaafata gaaffiin barbaachisu ofii ijaarrataa jirra. Sabaaf sablammiif akka tolutti akka Oromoodhaa tolutti kuma sila dubbataa turre ijaarrataa jirra. Kamtu dura ijaarama xaanee maaltu ta'a malee dubbiin hundi
rakkoon tokko xabbareetu nafiin hin furamne. Eenyutu fura? Nurka jira kaa hundu. Eenyuun gaafan? Gaafii dhumti ta'ee akkamitti dhiyaata? Jechuun tokkoffaa yoo akka waan mootummaa sanarraa amantaa dhabdee jechisiisuudhaaf hojjetaa jechuudha qaamni sun. Agartee uummanni faana hin jiru gaafii dhuma waggaa 50 gaafatu ammas gaafataa jira uummanni maaltu jijjiirame itti heetatama akka akkas kun jedhamu barbaadameetu. Kunoo uummanni irratti gaafii kaasaa jira. Maaltu sii deebi'e? Beekaa warruma wayii aangoo qabate malee maaltu siin deebi'us? Kanaafuu irratti ka'e waan jedhu diraamaan isaa harka ormaatiin lollii walirratti boleessa kee irratti akka ta'e labsitu achi taa'eetu harka kee qabeet ibiddaan si tuttuqsiisaa jechuudha. Wanni har'arratti Oromoon aangoo fudhatee tokko tokkoon waan namni hin yaanne suutaan xalayaadhaanis kan geggeessu xiqquma ishii duuba ji'a ja'a deebinee ilaallu. Waan hin taa'ee yaadamnetu taa'ee suutuma dhee wanni hunduu qulqullaa'eetuma irra deebinee ilaaluu dadhabne manu. Wanni hin taa'adhameen yaadamnetu tatta'eera. Utuu lakkoofne wanni hafe kun yeroo gabaabaa keessatti akka ta'u hin beekne. Garuu wannichi maanni ammas haala kaleessa keessa turre haala kaleessa boo'icha keessa turre ammas boo'icha keessa akka jiraannuuf gadi nu harkisu. Garuu sadarkaan hawaasa keenyaa garuu sadarkaa sanarra jira ari'aadha. Hawaasni sadarkaa sanarra hin jiru. Isaantu hin harkisu ka. Atammas irratti murni aangoo dhabe dachee qorqeetu hamma du'a isaatti jiraasa. Hamma du'a isaatti investi godha. Hamma du'a isaatti boolla isaa irratti waan qabu gurguree ofiis gurguree hin hojjeta. Yoo ati ciifte immoo sirratti hojjetan. So hawaasni keenya hin ababbalama. Kana ka'i akkas godhi jedhamee abbalamuun isaan oolu. Garuu hawaasni keenya sadarkaa sanarra hin jiru. Sababni isaa already biyya harkaa qaba. Wanni hundi tokko lamaan duraa duuba isaa eeggatee iddootti furgaasaadhaan hidhame furgaasaa irraa suutatteet masas gooteet ofuma isaatii gadhiisa. Iddootti xaxaan al 3-5 hidhame immoo dura tokkorraa hiikta achi akkasirraa hiikta. Utuma jettu wanni isaan argan Finfinnee irratti waatu ija isaaniitti mul'ate. Clear waan ta'e waan uummata Itoophiyaa fayyaduutu hojjetamuu eegale kanadha wanni isaan jibban. Oromoo qofa miti an fayyadama Oromoon hin fayyadama dirqama. Oromoon hin ijaarama dirqama. Lafa Oromooti dirqama. Biyya Oromooti dirqama. Sabab sablammiinis hin kunuunfamaa jechuudha. Hacuuccaan Finfinnee keessa jiru bara Oromoo qofa miti. Sabab sablammiitu waggoota dheeraaf hacuucameechi keessatti affanamee jira. Sanatti irraa hiikamaa jira. Isa laalaniitu warri kun akkasiin itti dhufan nurraa fudhatu wanni yaaddoon baay'een jira. Intrestoonni walirra overlap ta'anis hin mul'atu. Garuu deemee eenyuun fayyada? Diina kaleessaa fayyada. Kanaaf gaafii ati kaafte sun istaatasiin Oromoon qorqalbiin Oromoon irra jiru psychological makeupiin Oromoo irra jiru psychology biyya bushaa jira psychology bilisoomii luka lamaan dhaabbatee kaaf immoo caasaa waggoota baay'eef walxaxe dinagdee waggoota baay'eef walxaxe kana tokko tokkoon akkaataa ittiin hiikaa ijaaraa. Maaliif hiikuu qoftis furmaatan ta'u hin ijaarta. Gaafa ijaartu immoo from scratch faa ijaaramaa jira. Wanni waggaa baay'eedhaaf ture. Kana waan arganii fi diinni waanuma yaalii gaggeessu kaardiidhuma sila Daani'el jedhe sana kaardii teebilii irra jirtu keessaa tokko kana yoo fedhe immoo Dirreedaawaas luqqisuu danda'a. Yoo barbaade hawaasaa luqqiseetu kaka'aa hawaasa maal taatan Sidaama jechuu danda'a. Yoo barbaade immoo kaardiiwwan jijjira jedhaman hunda ilaaleetuma kan ittiin jeeqee Abiyyis bushuu dadhabe jechisiisu. Lammaanis bushuu dadhabe. Kunuun agartanii internationally addunyaan akkatti akka ilaalee deemee ce'umsa kana akkaataa itti gufachiisuun danda'amu irratti waanuma yaalamudha malee qorqalbiin Oromoo baay'ee fagaateera.
Oromoon mootummaa kana gaaffii kamiyyuu gaafachuu hin qabu, eenyutu eenyuun gaafataa jedhanii burjaajessitoonni kun uuman gatii har'a kaffalaa jiru nu kaffalchiiseera. Dr. Milkeessaa Miidhagaa yeroo sanatti gaaffii fedhellee yoo ta'e amma nu gaafachuu hin qabdanii, nutis akkuma keessan Oromoodhaa jechaa ture. Gaaffii Oromoon gaafatu akkuma dura jenne waan Mallas Tigree ta'eef yookiin waan Haile Maariyaam Walaayittaa ta'eef osoo hin taane gaaffii bu'uuraa deebi'uu qabu waan ta'eef. Rakkoon tokkollee utuu hin hafiin ni furraa jedhanii waadaa kijibaa uummataaf seenuu sanaaf Dr. Milkeessaan akka dhuunfaatti itti gaafatamuuf dhiifama gaafachuu qaba ture. Duula ololaa guddaa akkasii kanaan Oromoo burjaajessanii qileetti naquun badii guddaa saba kanarratti hojjetamedha. Yeroo sanatti akka waan gaaffii Oromoon waggaa 50 gaafataa ture ammas gaafachuun qaanii akka ta'etti ibsamaa ture. Gaaffiin sabaa garuu deebii argachuu qofaan malee turtii deebii dhabuudhaan tureen dullumni isaa hin murtaa'u. Qaama maqaa jijjiiramaatiin aangoo qabate kanarraa uummanni akka amantaa dhabaa dhufe erga hubatamee booda waan hunduu harka keenya keessa jira, eenyutu eenyuun gaafataa jedhanii burjaajii uuman. Xalayaadhaan Samooraa Yoonuus aangoo irraa geggeessuu, nama tokko kaasanii nama biraa aangootti fiduu, namoota tokko bu'aa siyaasaaf jedhanii qabanii hidhuu akka waan guddaatti ilaalanii yeroo sanatti wanti hafe xiqqaadhaa jedhanii himan. Har'a garuu Dr. Milkeessaan helikoophteraan Maqalee deemanii qondaalota TPLF 1-2 hidhuun, naannoo Amaaraarraas nama 1-2 hidhuun bu'aa siyaasaaf akka ta'e ittiin uummata tasgabbeessuuf akka godhame nutti hima. Kaleessa garuu taatee kana akka waan gaaffii Oromoo deebisuutti miidiyaatti ba'ee kan himaa ture Dr. Milkeessaa Miidhagaa fi gareessaati. Gaaffii mirgaa Oromoon gaafatu boo'ichaa jedhanii ibsan. Uummanni gaaffii bu'uuraa kana gaafachuusaaf ergama diinaa fudhatee ababbalamaa jedhan. Burjaajessitoonni kun ammas burjaajii biraa akka hin uumneef wanti wabii ta'uu hin jiru. Kaleessa sababa namni tokko caasama mootummaa duraa keessaa ba'ee muummicha ministeeraa ta'eef Oromoon bilisoomee miila lamaan dhaabbateeraa jedhan. Har'a kunoo Dr. Milkeessaa dabalatee Oromoon gariin baqattummaaf kaan dirree waraanaatti, kaan mana hidhaatti, kaan yaanni isaa ukkaamamee jiraata. Kaleessa Abiyyitu bulchuu dadhabee jechisiisuuf gaaffii Finfinnee deebisanii kaasuu jechaa ture, har'a hunda caalaa Abiyyi bulchuu hin danda'u kan jedhu Dr. Milkeessaadha. Ajandaa Ormi bocee nuu kennu kamirrattuu yoo dhaqnee hirmaannu immoo kana hubadhaa. Maaliif qopheessaniitu eessatti akka goolii rukutanii gashan beeku isaan. Siinsi yaamuu eessatti immoo taphatuu barbaadu dirree kee keessatti taphatu. Amma wanni isaan godhaa jiran. Dirree kee keessatti taphataniitu dhufaniitu waa hunda qoqqophaa'anii ilaal dirree kee keessadha akkamittiin gadi bahiitii at least akka gooliin sitti hin galle ilaalee isaan horreegii xumuraniiru. Dirree kee keessatti taphachiisuu hin qabdan. Barbaadan iddoo barbaadan dhaqanii ajandaa haa godhatan. Maaliif dhimma keenya irratti Ormi waan dubbateef waan afuufteef gadi baatee afuuffee ishiitiif deebii maaliif deebiif? Dirree keenya irratti nama taphachuu dhufuudha barbaadu namni kun. Dirree keenya irratti taphachiisuun nurra hin jira. Dirreen isaanii baay'ee jira iddoo adda addaatti. Even achitti darbachuudha. Iddootti haa taphatamu iddoo biraatti haa taphatamu. Kan keenya irratti yeroo dheeraa taphataa turreera miti. Amma biyya ambushunuudha. Aktivistoonni keenyas namni kamiyyuu namni sirriitti paartileen keenya illee ajandaa Ormi nuu bocee dirree keenya irratti qabatee dhufu irratti harkatti fashaleessuun barbaachisaadha. Ignoor gootee hojii kee hojjetattaati. Hojii kee. Isaan maal gochuudhaaf dirree kee keessatti si fidaniitu goolii sitti gashanii si mo'achuudhaaf. Maaliif kun fagoodha iddoo biraatti iddoo itti baranitti haa taphatan. So ajandaa Oromoo irratti paartileen Oromoo illee dhimma Oromoo itti Finfinnee miti wanni nama gashu jira. Sabaaf sablammichi keessa jiru kunuunsine jiraachisuu qabna. Finfinnee garuu dhimma keenya. Paartileen Oromoo, aktivistoonni Oromoo, mootummaan Oromoo hunduu tokko ta'eetu mana keessatti waan dubbatu qabudha. Dirree irratti baasamee dubbata. Hafuura keenya cufanneetu ijaarra hojjenna. Xumurree kaaneetu ibsina. Malee gadi baanni akkasumallee hoobusan malee nashanii ta'a dubbiin akkuma wanne waca. Atachii wacaa hojii kee dhiiste. Ajandaa Ormi nuu bocaa jiru kana keessa haa baanu.
Ajandaa gaaffii Oromoo ajandaa diinaa jedhanii erga cilee dibanii booda nama gaaffii Oromoo kana gaafate afuuftuu jedhanii abaaran. Afuura keenya cufannee waan nuuf ta'u ijaarraa jedhanii akka waan Oromoof waan addaa tokko yaadaniitti ibsaa boolla Oromoon waggaa 7 kana keessatti gubataa jiru qotan. Akka Oromoon yeroo isaatti utuu hanga ammaa kana haalli hin jabaatiin gaaffiinsa akka deebi'uuf hin dirqisiifne afaan uummata Oromoo dibbee kijibaatiin cufanii taatee rifaasisaa dhalli namaa argee hin beekne nutti fidan. Mootummaa Oromooyyuu ta'uu baatee mootummaa namummaa qabu utuu ta'ee qaama nama ajjeesee reeffa harreetti fe'u qaama haadhaa fi abbaa akkasumas ollaa waamee ilma harka duubatti hidhee rasaasaan ajjeesu addababayii masqalaatti baasee fannisee ajjeesa ture. Mootummaan Dr. Milkeessaan fa'aa afuura cufatanii Oromoof ijaaran yakka cigaasisaa kana Oromoo irratti hojjete. Ajandaa Oromaatiin goonu kun deebinee mana ofiitti ibidda qabsiisuudha. Oromoon hundi kan inni hubachuu qabu sa'aatii kanatti dhimma Finfinneetiin qaamni ajandaa sana uumee wanni inni godhu mana ijaarrataa jirrutti ibidda qabsiisuu ta'a. Mana ijaarrataa jirru kan ammoo yookaan kan Milkeessaa qofa miti, kan Kabbadaa qofa miti, kan keeti, kan hundaati. Hunduu amma alaa galeera. Hunduu mana jira, Finfinnee jira. Yoo bannees wal faana banna, yoo tollees wal faana torra. Asirratti wanni hubatamuu qabu akka raachaa fantuunaa ta'aa akka hin taane. Raachii fantuunni tu waliin deemanii gaafa beelaniitu waliin deemanii dadhabnaan luka walitti hidhatanii gaafa raachii bishaan bira geessu bishaan keessatu hantuuta irraanfattee lixxeet san booda raachiin daakti hantuunni du'e. Hantuunni gaafa du'u irra keessa ta'a. Xululleen asii gadee dhuftee hantuuta kana gaafa fuutu raachas waluma faana fudhattee deemte. Kaleessa irraanfachuun hin barbaachisu. Waan kaleessaa irraanfannaan hundi keenya Finfinnee jira wal faana. Eenyu haa ta'u eenyu paartileen illee maqaa Oromoon sochoonu hunduu tokko taanee dhimma Oromoo waliin mana keetti mari'annaa. Oromatti wanni dubbannu immoo waan kophaadha. Wanni walitti dubbannu waan biraadha. Walii hubachuun fuulaan wallaalanii walirraa akkasumatti utuu hin dubbatiin wanni hubatamu jira. Yoo hunda gabbaafnee dubbanne immoo Oromaaf riippoorti goona waan ta'eef akka mootummaattis hojii gurguddaan hojjetamaa akka jiru ibsumaaf. Akka Oromoon mirga isaaf hin falmanneef mana keetti abidda hin qabsiisinii jedhanii Oromoo sossoban. Akka waan icciitiidhaan Oromoof waan raajii hojjetaniitti akka waan Oromoon waan kana hubachuu dadhabee fi yoo icciitiin kun himame balaan wayii bu'uutti himan. Icciitiinsaa gaafa ifa ba'u garuu qeerraa buqqaasuu xiqqaa guddaa irratti yakkaa fi ajjechaasuu kanneessaa raawwachuu alagaa affeeranii qe'ee weerarsiisuu diroonii fi meeshaa waraanaa baranee uummata ofirratti shaakaluu hoggana siyaasaa Oromoo harka duubatti hidhanii ajjeesuu ta'e. Har'a Dr. Milkeessaan nama yakka mootummichaa hubatee keessaa bahee irratti qabsaa'aa jirudha. Qophiin kun eenyummaa dhuunfaa Dr. Milkeessaa qeequuf osoo hin taane dogoggora kaleessaarraa akka baratamuufi burjaajessitoonni ammas burjaajii uumuuf yaaluu dhiisuu isaaniitiif wabiin hin jiru. Ammaaf kanuma. Nagaan.